Qabannee hin guduunfanne, biyya keenya hin qabanne. Addi Bilisummaa Oromoo garuu summii yoomuu dhaloota keessaa buqqa'uu hin dandeenye, dhaloota gatiittiin isaa gabrummaa baachuu hin dandeenye, dhaloota waa baratee, biyya baratee, seenaa baratee, sabboonummaa baratee, Oromummaa baratee ni tura malee, ni bula malee biyya qabachuu danda'u. Ji'a xiqqoo tokko biyya keessa ture keessatti summii sana Oromoo keessa awwaale. Summii yeroon siin jedhu summii hamaa osoo hin taane summii positive ta'e. Summii dhaloota gatiittiin isaa yookaan dugdi isaa gugguufee gabrummaa baachuu hin dandeenyeeti tolche. Waraanni Bilisummaa Oromoo dhanni amma jiru kun, dhaloonni har'aa, irra dibaa irra dibanii darban, irra dibaa ittii kaan jedhe sana hin fudhatu. Soba akkuma sobaatti saaxilla. Dhugaa akka dhugaatti qabannee deemna. Rakkoo hedduu akka sabaatti nurra ture, akka dugda qocaa goophoo nurratti ta'ee nurratti taa'eeru sana, yoomiyyuu taanaan du'a dhiisee uummata kana hunduma isaa lafarraayyuu fudhata yoo ta'e, hunduma isaa saba miiliyoona 60f sanaa olii, 70, 80yyuu dhaqaa jiru kana hunda isaan gaaga'a taanaan, lafa keenya irratti kabajaa hin qabnu taanaan, lafeen keenyi jala haa boqatu. Kanaafuu irra dibnee darbuu hin qabnu. Waan rakkoo ta'ee akka dugda qocaa sanaatti goophoo ta'ee nurra jiru sana ni cabsina. Irree fedha sun immoo. Irree sana immoo harkaa qabna. Irreema sanaan itti deemna. Haala akkasii kana keessatti rakkoo nu mudatu sanaaf Oromoon jilbeenfachuu hin qabu. Du'a akkuma sitti hime, umurii gaafa du'uu qabduu sana namni sii dabalus namni sirraa hir'isuus hin jiru waan ta'eef, guyyaa kee hin dabartu. Du'a seenaa qabduuf maqaa qabdu, du'a yoollee bilisummaa argachuu baannee, bilisummaa sana ijaan arguu baannee, gabrummaa didannee falmachaa otoo harkan kennaniin duun sanaaf of qopheessuu qaba Oromoon. Akkasumattis immoo jira sanuman.